atis barnam. Haatee maan hojjanne maaltu si daangeesse? Harkateen hojjanne hunduu dhabaa hojjechiise. Beekaa fi dureessiis wajjin hin uumamne. Muratanii ka'an gufuuf harkan laanne. Rakkoo keessa dabran yooniif yaadachiifne. Abdiidha muratta obsaa akkasii rabbiin siin kennine. Abaluu akkasii abaluu achi gaheen himuudhaaf salphaadha. Morannoo isaa laallaan hedduu garaansaa dhagaadha. Saniifuu akka keessa jirtu laaltee if hin tuffatin. Boruun hojjedhaadhaan yeroo if hin laatin. Tarkaanfii jalqabnaan fatanaaf baay'ata. Obsaan bira dabruun milkaa'uuf furmaata. Kan milkaa'uu kee hin feene hojii si godhata. Hanqina kee malee gaariin wayii isa mul'ata. Halkanii fi guyyaa waa'ee keef rakkata. Osoo ijaan arkuu as gahee milaata. Jechaachiisa dhabaa garagaltee laalin tasa. Yeroo isaa taphatee amma teeqqisaasa. Jabaadhu dhiiratoo bakka yaadde geessa. Beekaa fi dureessaas bara dhaalumaaf teessa. Kan ammasiif diinaa boru fira keeti. Harkachuun kan kee edaa diina fira gooti.